Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota Haliimaa Oroo Tuubii, welcome. Hordoftoota kiyyaa, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, baga nagaan jiraattan. Nagaaf rahmanni rabbi kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Gammachuu kiyya kaarra viidiyoo lammataa qabadhee dhufe, gammachuu waa'ee jaarsa keenya miskiina adada biyyaatiin. Alhamdulillah, oddoo mucaan ba'e gammachuu dhageenya, gammachuu natti dhaga'ame ibsachuu dhufe. Alhamdulillah, viidiyoo isaanii kan laala, itti bohaara. Uffata bitanii fi waa hunda wanta isaan barbaachisu bitanii fi ammallee mana qorqoorroon ijaaruu fi gammachuun kiyya isa kana. Ani kalee malee dheengaddallee viidiyoo tokko dalagee jira, diniin jira. Ammallee osoo manni ijaaramee fi uffanni kunillee osoo jijjiiramee fi, alhamdulillah, wanti ani yaada fi ture sun alhamdulillah har'a milkaa'ee. Ammallee akkaawuntii isaanii irratti 500,000 dabarsanii fi maashaallah, maashaallah. Ahmad Bosona Baale tokkoffaa. Rabbii keenya alhamdulillah, galanni isa haa ga'u. Shukran, alf alf shukran yaa rabbi, galanni isa haa ga'u. Rabbii keenya tokkoffaa, rabbii keenya galata galfannaa. Lammata uummata miidiyaa irraa hirmaate Ahmad Bosona Baalee wajjinu rabbi muraada isinii haa guutu. Duniyaa teessan takaasnaa fuutanii dhumne rabbi isinii haa taasisu, rabbi muraada isinii haa guutu. An asumaan viidiyoo kiyyallee isinitti hin dheeressu. Warroonni yuutuubii kiyya na jajjabeessaa turtan galatooma. Ammallee like, share, jajjabeessa. Warroonni haaraa taatan asumaan maatii ta'a, YouTube channel kana jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya viidiyoo mucaa isin dura harka diinatitti qabamee baheedha. Miidhameetiin banuu bahe. Alhamdulillah, guyyaa guyyaan gammachuu dhageenya. Alhamdulillah, rabbiin akkana miskiina hundaa gammachiisee nu agarsiisu. Gammachuun tiyya tana, isinillee gammachuu tana irraa qooddadha. Ammallee du'aayii jabaadha. Alhamdulillah, galata rabbii, rabbiin akkanumatti nu haa milkeessu waa mara. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti viidiyoo isaanii kana ilaalaa itti bohaara. Ammallee du'aayii godha. Kanaaf immoo amma karoora isaan ittiin qabatan isinii ibsan jechuudha. Kana keessa birrii 100,000 masgida rabbiitti, rabbillee galata qaba, isaaf oolchine. Allahu akbar. Meeshaa mara binneefi, waan mara goonefi, mucaallee baafnefi, gimmaasha miliyoonaa birrii amma baankii ankawantii isaa irratti dabarsine. Maal jettan, abbaa maammee? Alhamdulillah, alhamdulillah. Gimmaasha miliyoonaa 500,000 waan maraa binnee, waan maraan kanaan alatti jechuudha. Birrii 100,000 ammoo rabbiif kennine achi keessa. Rabbi galata qabaa miree? Galata qaba. Masjiida fi kan ammoo masjiida maammee kamaaloo jennee ijaarra. Maqaa isaatiin. Akkasii kalee hundi keessanuu boottanii miree? Mee warri dubartii maal jettan har'a? Gammachuu miree? Gammachuu. Caalleen bahee birriidhaan argamte. Rabbiin galanni isa haa ga'u, shukrii isatti haa jiraattu. Mee amma shukrii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa akkam jirtanii, obboleeyyan keenya? Nagaa. Rabbi addunyaa akiraa isin haa qananiisu. Obboleeyyan tiyya. Nama kana argitanii fi gaafa duraa akka itti isin argitan, imimmaan isaa argitanii, dalagaa isaa argitanii, har'a immoo waan inni fakkaatu argitanii, Rabbi gammachuu guddaa argitaniitiin, akkuma argitanii lubbuu isaa baraartan kanatti argitaniitiin, Rabbi isin haa gammachiisu. Daa'imman tana argitanii, dalagaa kana mara argitanii, waan amma hama kana dalage kanallee argitanii, 760,000 argitaniitiin zaalimman sanii kafallee, kun kan as deebi'ellee ni jira, kan qabamellee ni jira. Kaan immoo gimmaash miliyooniin argitaniitiin nama kanaa kunoo amma sa'aatii ammaa kana kunooti irratti dabarsuudhaaf kunooti warri baankii kunoo na bira jira. Kanaaf warri baankii kunoo amma wanni jiraati sa'aatii ammaa kana irraa kunoo akkaawuntii isaatti irratti dabarsuu hin hubattanii. Gammada, rabbi isin haa gammachiisu. Galatoomaa, galata guddaa qabdanii, rabbi isin haa gammachiisu. Addunyaa akiraa rabbi isin haa gammachiisu. Akkuma nama kana gammachiistanitti gammada, gammada isiniin jedhan ilmaan Oromoo. Guutuu natti himate. Haasaa isin Eeshi, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbi galata isinii haa deebi'u. Irra caalaan waan maraatu rabbi galata namaa deebi'u. Nu waan gaafa mucaan kun qabame hin bayaa isaati miti. Jirama isaatu, ruuhima isaatu nu dhageessisinaa jennee boonu. Isinillee rabbi isin haa barakachiisu. Oromummaa warri Oromoon bakka jirtan maratti yaaddanii, Ahmad illee waan kanaaf yaadee dhaabatee waan kana bakkee kanaan nu ga'u isaa galata rabbiiti. Rabbi illee galanni haa ga'u. Isin ijoollee Oromoolee bakka jirtan maratti ammallee buddeena gaarii rabbi isinii haa baasu. Ahmad makanaayyuu Ahmadiin jechuu malee, waa dalagaa malee, nu oduu malee takkaan agarre, amma takbaaran agarre. Mucaa kana fakkeessee rabbi waa meeqa. Namni kun jiruu isaatti irratti baankii seenee hin beeku, baankii dhaqee hin beeku. 50,000 har'a maqaa ilmaan Oromooti, maqaa 500,000, 500,000, gimmaash miliyoonii dhiisa, birrii 1,000. Baankiin bakka kamiin banamaan beeku. Maqaa ilmaan Oromootti, maqaa Ahmadii kanaatti darajaa kanaan isa gahe. Jiruu isaati irratti inni anaafuu abbaa akaakayyuu naa ta'a. Kophee haarawa kana diratee hin beeku. Qe'ee isaa nu muluun isaa warri isaanii as dhalate qorqoorroo ijaarannee keessa galla. Inni qorqoorrollee ijaaratee hin beeku. Sababaa kana godhee Ahmadii kana godhee mucaa kana godhee ilmaan Oromoo kana dhageettanii waan kana nuu godhuuf Rabbillee isin haa galatoonfatu. Nullee isin galatoonfanne. Ahmadima kanallee akka namichi gaalli jalaa badee ji'ana ifisii gaala argate jiini baanan ji'ana ifisiin jechuuf yoo dura ifte ol fagaadhu siin jechuuf yoo dura ol fagaatte akka jedheensa Ahmadii kana waan biraa isaan kadhannu Jaannatal Firdawsi Rabbi isa haa kaa'u. Jaannatal Firdawsi duniyaan homaa miti. Duniyaan homaa miti. Duniyaan dhumtu. Namni kun qorqoorroo ijaarrachuumi birdilibsii shan uffachuumi nun muluun ijoollee alaa qabnaa birdilibsii uffanne birdilibsii akkanaa takkaan uffanne. Maqaa Ahmadii kanaatti maqaa ilmaan Oromooti. Waan kana ta'uuf Ahmadii kana teessumti isaa jannata firdawsin haa kaa'u. Umrii Rabbi isa haa kaa'u. Umrii Rabbi isa haa kaa'u. Waan gaarii hojjeta umrii Rabbi isa haa kaa'u. Fayyaa Rabbi isa haa kennu. Nama isa doomsuuf itti deemu Rabbi isa haa doomsu. Rabbi irraa haa qabu. Rabbi irraa haa qabu. Umrii isaa Rabbi isa haa kaa'u. Waan guddaa nu agarsiise. Mucaa kanaa miti. Masgiiduma keenya kana dhufee laalaa waa meeqa hojjetame maqaa mucaa kanaatti masgiida kanaaf ka hin ijaara ka jedhu dhiisii birrii 1,000,000 hin kenna jechuun isaa kunuu waan tokko 100,000 hin kenna jechuun isaatu waan guddaa. Kanaafuu waan kana buluu isaa maqaa kanarraan gahee umrii Rabbi isa haa kaa'u. Waan isatti deemu Rabbi ijaaba isarra haa godhu. Buddeena gaarii Rabbi isa haa ga'u. Asuma irratti dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Koottaa kunoo kaa birriin amma isaanii dabartii amma mallatteessanii ila kunoo buukii akkuma argitan kana amma mallatteessina. Qubaantuu kaa mallatteessa. Maal godhan mallattoo qabeenya mallatteessu? Maal namoota kophaatti deema? Kunoo obboleeyyan tiyya akkuma argaa jirtan gimmaasha miliyoona amma dabarsinaaf jechuu abbaa maammiti. Biddilifti illee bakka jala jala. Dhuguma wallaahi. Andanya tokkoffaa jechuudha. Biddilifti gubbaa kana gartanii akkuma argitan wallaahi. Ila tokkoffaa. Akkuma argitan kamtu tokkoffaa jennee dachaa dachaa uffatallee ila firaashallee ilaala. Koottamee abbaa maamee jirtu. Irra taa'a jedhaanii yoo qabaatin illee. Kootta abbaa maamee. Kootu ishee kaban. Kootta arganii. Fidaa bittiin tokko hiikame. Deemaa mucaa. Taa kora deema. Baya deema kophuma wal kana hiika. Mucoo Dhiisi gara feete. Kottaan kana. Taa'an ijoollee isaanii. Tokko hiikii miti. Wallaahi billahi. Isinitti haa toluu jennaani Oromootii akkatti rabbi isinii haa afu. Abbaa jannata rabbi isinii haa afu. Ol jedhaa ta'a bakka rakkoon qabamu. Ee akkatti kunoo abbaa kana ka tokko firaasha kana irra isin ciibsitanii ilma isaa ruuhii baaftan. Dhugaa ani kanaan dura masgida hedduu ijaare, yatiima hedduu gargaare, hongee hedduu dalage, ruuhii namaa takkuu akka hin deebifne jechuudha. Kun gurbaan kun qabrii keessaa bahe. Nama du'etu ka'e jechuudha. Bakka fagoo bakka aanaa aaliin namaa nama hin dhageenye. Osoo biyya Itoophiyaa keessa taate silaa goda keessa deemanii barbaadan. Goda waabee osoo taate osoo Tigraayinuu taate osoo biyya biraa taate hin barbaadan. Goda waraabessa afaan goda kaayatee bakka saatilaayitiin hin dhaqqabne bakka niitworkiin hin jirre waraabessa goda kaayatee isa ajjeesuu qophaa'e Rabbiin afaan nu deebise. Kan ammoo qaruutummaa Ahmadiin hin taane qudraa ilaahitiin ta'e. Shukriin Rabbii saniif haa jiraatu. Alhamdulillah Rabbil Alamin Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rabbiif haa jiraatu. Rabbiin galanni isa haa ga'u. Kana fakkaatti kunoo birriin amma dabartii fi galatoomaa waan jedhee isin galatoonfadhu hin qabu. Ammallee isiniin boona yaa lammii Oromoo, yaa saba Oromoo tokkummaa keessaniin isiniin boona. Dhaamsa gara biraa gara xumura. Asirratti wanni dabalame yoo jiraate, akkuma dura gargaaraa turtan, ijoolleen Oromoos ta'ee abbaan barbaadamuu akkaawuntiin isaanii banamee gama obboleessa keenya obbo Ahmad Muhammadiin Facebook irratti isinii gadhiifama, miidiyaa irratti isinii gadhiifama. Akkuma amma gargaartanitti maatii kana gargaaruu warri barbaadan akkaawuntii isaanii miidiyaa isaaniitti irraa fudhattanii irratti mallaqa galchuu hin dandeessan jechuu barbaanna. Dhaamsa wanni hin dhaamtu warra meekootti warra nama tumu kan maqaa ammoo gargaarsatiin nama tumu kana fa'a. Dabarsuwan. Wanni dhaamsa hin dhaamu ijoollee tokko tokko jira, amma viidiyoo argaa jirra. Aarii gadoo baana jedhanii nama qabanii, nama hidhanii, nama biraa, ijoollee nama saba biraa maqaa dha'uun barbaannu kan akkas dalagan nurraa qulqulluusan. Fedhii nama biraa miidhuu hin qabnu. Nuti du'aayii nu godhaa, nu gargaaraa jenne malee nama biraa nu miidhaa, nama biraa, saba biraa nu miidhaa hin jennu. Jara namni fedhii hin qabnu. Fedhiin keenya, fedhiin uummata keenyaa, fedhii uummata Oromootillee miti, fedhii hawaasa kanaatillee miti. Suni ilaalchi nu qabnuuf nama san diina takkama. Namni saba biraa akkas godhe, ilma saba biraa akkas godhe, akkuma nama maammee godheen ijuma takkaan laala. Afaan Oromoo dubbate, afaan biraa dubbate, shiftaa shiftamatti beeyna. Shiftaan shiftama. Namni ilma.